ispoortii ammatti hin dorgomne kanaani even mucaan amma wajjin dorgome kuni professional fight 23 qaba ture 24 faasana waliin taphatee animmoo reef tokkoffaan jalqabaa jira. Greekiin boxing irratti sadarkaa seen irra jirtu beekuun irra raata maaliif Itoophiyaaf Greekiin egaa wal caalu deema yaada. Lammatammoo warruma adii ta'umsaa immoo sammuu namaa irratti waan uumuu qaba yeroo baay'ee. Inni challenges hin taane maybe warra biyya alaa wajjin ta'umsaa fi nama adii ta'umsaa. Wayii luka kee farka keedhaan fayyadamtee taphataa. Inni kun immoo adda kan isa godhu jilba ciqilee clinching wanta namu jira kan wal qabanii akkaataa aadaa kee itti ibsatullee akkaataa eenyummaa kee ibsatullee achi keessatti waa'ee kirwaan jedhamu qaba. Onneen sun jira ammayyoo kana du'a. Achumarraa fudhattee dhufta kan baalchaa saafoodha. Kan abdiisaa aagaa faali keeffattee. Kan olii qaadingil fiddee dhuftaanii. Namni furdachuu barbaadu nyaata akkamii nyaachuu qaba. Namni immoo furdina hir'isuu barbaadu nyaata akkamii nyaachuu irra jiraata waan jedhamu jaaraa baadhee wasitti dhufe akka waan aan hin jenneen. Isarra ispoortichi masii wayyaa. Maaliif goote kanaan hin jenneen jedhe. Kara maatiin hin jaallannetti dhufte. Asti mee godhe kan ilaalan jedhee. Wal sodaachisa jalqabdee. Asa booda ganama yeroo ka'u birri 50 xarapheeza irra naa kaanii. Tiyaadaa bule jechuudha. Akkam jirtu maatii maree koornarii kun maree koornariidha. Maree koornariin akkasiin mari'attan isin jajjabeessaa yeroo deemtan yeroo teessan mari'adhaa waan isin fayyadu waan nama miin irratti mari'adhaa. Sababni isaa mari'ataan gowwaan qabu jechaa gaa torban keenyaa wal argineerraa baga nagaan deebitanii guyyaa har'aa keessummaa jabaa tokko isinii qabannee dhiyaanneerraa keessummaan keenya guyyaa har'aa Dureessaa Solomoon jedhama. Dureessaa Solomoon egaa atleetiksii keessatti gama booksingii kanaan dargaggeessa jabaadhaa dargaggeessa biyya bakka buudhaan dhiyeenyuma kana qabxii guddaa galmeessisee injifannoo guddaa argamsiiseedha. Dureessaa jalqaba irratti akkasiin boonnu namoota dargaggoota akka keetii biyya bakka bu'anii riizaaltii gurguddaa akkasii argamsiisaniin akka boonnu si ibsuun barbaada. Baga gammaddee baga waaqayyo si gargaare. Thank you baay'ee galatoomii. Yaa baga walumaan gammadde. Akka maree koornariitti immoo gawaamicha keenya kabajee waan dhufteef irraa mee waa'ee ispoortii kana immoo ispoortiin kun hin baratamne miti baay'inaan gara atleetiksiitiin Itoophiyaan kan beekamtu gama kubbaa miillaatiin badaa miti gama boodii biildiingiitiinis akkasuma gama booksiingiitiinis baay'ee hagas mara miti. Dorgommii mati irratti dorgomtee injifattee illee badaa amma kanatti miidiyaamti illee kavereejii laannee fi wanta irratti hojjettu kuni badaa amma kanatti kan hin beekamne kan Itoophiyaan ittiin hin beekamnedha yeroo baay'ee. Olompikii addunyaa gurguddaa irrattis booksiingiidhaan Itoophiyaan dorgomteetti jedhee takka argeen beeku tarii dogoggoruu ni danda'a. Fiigichaan gara caalaa kan ittiin beekamnu amma immoo dargaggoonni akka kee kun dhufaa jiru. Isa bal'inaan haasofna daawwattoota keenya amma xumuraatti yoo nu dhaggeeffattan waan babbareedaa waan gaarii irraa argattu amma xumuraatti nu hordofaa isiniin jenna. Mee Dureessaa dudduubatti deebinee jalqabnaati. Tokko jettee gaafa ispoortii jalqabdee yaadatta? Sirriitti yaadadha. Ispoortii iddoon itti jalqabe magaalaa Dambidooloodha. Leenjisaa Xeenaw jedhama biratti. Dursa kubbaan taphadhaan ture. Kubbaa miilaan taphadhaan ture. Isa booda gareen keessaa taphannu sun diigamee jennaan ijoolleen waliin taphannu gara maarshaal aartii deemnaan anis maaf hin deemu jedheen gara sana deemee. Ijoollee yeroo sana jalqaban boodadha kanan galee hojjechuu iyyuu hin barbaanneen ture duratti. Lafan deemu yeroo wallaalu dirqameen galee iddoo sanaa keessa galee yeroo jedhu immoo nan jaalladhee warri na dursanii galan yeroo ba'an keessatti naaf jechuudha. Okay, so jalqaba kubbaa miilaa jaallatta turte? Kubbaa miilaa baay'een jaalladhan ture. Utuun nyaata nyaadhullee kubbaan alaa lafa rukutee jennaan nyaata dhiisee baan ture. Jaalala kubbaa cimaa qabda. Baay'een jaalladhan ture.
garee misooma walal kan jedhamu wayii jira ture. Achi keessa nan taphadhan ture achi keessa. Leenjisaa keenya Darajii kan jedhamu biratti leenjina ture yeroo sana. Tiimii bareedaa ture. Gara diigamuutti yeroo dhufuudha gara maarshaal aartiitti kan hin deebi'echuu barbaade. Okay. Gama maarshaal aartiitti yommuu dhufnu yeroo jalqabde sadarkaa professionaliitti ol guddisuuf yaada qabda turte moo ispoortii waan jaallattuuf akkuma kubbaasa kanas enjoy gochuuf seente moo biyya nama hordoftu qabda turte? Dursee dhugaasoo fi callisee hirman baqa hiriyoonni koo sababii galaniif hin jalqabe. Keessa hogguun turummoo jaallachaan dhufe ispoortichaa. Carraa ji'a torba hojjedhee carraa shaampiyoonaa Oromiyaa dorgomuu argadheen ture ispoortii wushuudhaani. Ji'a torba hojjedhee dorgomee qabxii gaarii na argamsiise. Barsiisaan koo sababii natti boonuuf yeroo sanatti baay'ee sababii na jaallatuuf baay'ee sababii na duukaa dhama'uuf ittiin fufee isa booda gara ispoortii kanaatti dhufe jechuudha. Abdiis kutachiiseen beekuu fakkeenyaaf amma yoo fiigicha ta'e namoota laaltu baay'ee qabdaa. Qananiisaa Baqqalee laaltaa, Silashiifaa laaltaa, Abbabee Baqqalee seenaan isaanii jira. Abbabee Biqilaa jechuukooti. Fiigichaan atleetiksiidhaan duroomtuudha biyyi keenya. Gama kanaan gaafa laaltu garuu eessan gaa namni ilaalee deemuu hin jiru maal jettee fayyadeen beektu? Xiqqoo ergin deemee booda otoo hin jaallatiin gara leenjisummaatti dhufeen ture. Ammas keessuma jira. Fedhii qabaadhee miti gara leenjisummaatti kan hin deeme. Ispoorticha hojjechuu baay'ee hin jaalladhaa. Leenjisuu irra leenjuu natti tola. Baay'ee waliin qabnee turre barsiisaa koo wajjiniini. Ani hojjechuun barbaadan jedhaa inni leenjisuu qabda naan jedhaa. Ati kan hin leenjisne eenyutu leenjisa naan jedhaa. Isa booda bakka dirqamaan torbee keessaa guyyaa 4-5 leenjisiiti. Guyyaaf immoo kottuuti na biratti leenjii naan jedha ture. Natti tola. Ispoortii hojjechuun natti tola. Hojjiisuu hojjechuun natti tola. Turtii keessa ergiin waggaa dheeraa hojjedhee booda yeroo 2009 yeroo siyaasi biyya kanaa jeeqamutti yeroo sana adda kuteen ture. Isa booda waggaa 3 booda itti deebi'ee jechuudha. Egaa ispoortiin kutannoo barbaadadhe yaada peenii sii kennaa. Garuu peenii poozitiivii peenii gaarii kan inni sii kennu. Lafa amma geesse kana ammas guddachaa harta deemaa harta. Garuu sadarkaa ammarra geesse kanatti Itoophiyaa bakka bu'anii dorgomanii injifachuun waan salphaa miti. Sadarkaa ammarra geesse kana ga'uudhaaf gatii hammamii si kaffalchise maybe namoonni sababuma ispoortii jaallattu qofaaf injooyi gooteesti tolee gatii homaatuun kaffaliin waanuma as geesse namatti fakkaachuu danda'a. Namni taa'ee ilaalu waan ati keessa darbite hin beeku. Gatii hammamii nama kaffalchiisa lafa amma geesse kana ga'uudhaaf? Namni akkaataan namni itti hojjetu adda addadha. Namni tokko fayyaaf kan hojjetu, tokko immoo injooyi gochuuf kan hojjetu jira. Namni kaayyoo adda addaa qabateeti gara ispoortiitti kan deemu. Dorgomaa yeroo taatu immoo dhiibbaa guddaa sirra jira. Akkaataa namni biraan itti hojjetu irraa addatti of qopheessuu sirra jiraata. Kanaafiyyuu dadhabbii baay'ee qaba. Gara ispoortii kanaatti yeroo dhufnu immoo taayi booksingii jedhama ispoortichi. Ispoortii biyya keessatti illee seeraan babal'ate miti. Ispoortii baay'ee cimaa fi baay'ee jaallatamaadha. Ispoortii biraa illee tuttuqee nan beeka. Inni kun baay'ee jaalladhee kanan keessa tafe ispoortii isa kanadha. Maaliif ispoortii biraa irratti wayii luka kee harka keedhaan fayyadamtee taphatta. Inni kun immoo adda kan isa godhu jilba ciqilee kiliinchingii waan jedhamu jira kan wal qabanii. Akkaataa aadaa kee itti ibsatullee akkaataa eenyummaa kee ibsatullee achi keessatti waa'ee kiruu waan jedhamu qaba. Waa'ee interestingidha baay'ee akkamittiin. Baay'ee namatti tolaanii namni tokko yeroo dirree seenuuf jedhu waa'ee kiruu waan jedhamu waan agarsiisu qabaanii. Sana keessatti eenyummaa kee aadaa kee akkaataatti ibsachuu dandeessu amantii kee akkaataatti ibsachuu dandeessu
haala si mijeessa Si eeyyama jechuudha. Si eeyyama. Akkamittiin akshiniidhaan agarsiistamoo? Akshiniidhaan agarsiista. Isteeppii qabaa. Isteeppii isaa sana hordoftee aadaa kee, amantaa kee, wanta biraa ibsuu dandeessan achi keessatti jechuudha. Namatti tola baay'ee ispoortii jaallatamaadha. So ati yeroo ati itti gatii guddaa kaffaleera jettee yaaddu yeroo akkamiiti? Maybe humna kee olsitti ta'ee lafa dhaabuuf sadarkaa dhaabuuf har'a geessee gatii guddaa kan si kaffalchise? Waggaa 3 dura shaampiyoona Itoophiyaa taphadheen ture. Injifadhee achirratti haalli biyya kanaa wanti namatti hin tolle tokko hin jira. Ergin isa taphadhee booda haalli dorgommii adda addaa naaf mijachuu hin dandeenye. Ispoortichi ispoortii haaraa sabiiteef namoonni baay'een dhuunfaadhaanidha yeroo baay'ee kanatti achi keessatti dorgomtuuni. Sanaaf haalli naaf mijannee ture. Waggaa 3 guutuu dorgommiirraa fagaadheen ture. Waggaa 3 guutuu dorgommiirraa fagaachuu jechuun dorgomaa tokkoof atileetii tokkoof baay'ee waan abdii kutachiisuudha. Waggaa 3 turuu jechuun waggaa 3 keessatti tapha baay'ee taphachuu dandeessaa. Wanta galmeessisuu barbaaddu, iddoo ga'uu barbaaddu ga'uudhaaf illee waggaa 3 waggaa dheeraadha ispoortii keessatti. Kanaafiyyuu sun abdii na kutachiisee ture. Akka tasaa ta'e immoo Waaqayyo haala na mijeessee tapha baranaa irratti tapha intarnaashinaali irratti dorgomee haalli na mijatee carraa kana naaf fidee dhufe jechuudha. Namoonni kan biraan jiru jedhee ma yaada si wajjiniin namoonni kana dorgomuu danda'an? Akkamittiin keessaa filamte? Requirement ittiin filaman akkam maalidha? Normaali jalqabarraa wal kuftee darbuu qabaanii. Shaampiyooniin kan magaalaa qophaa'ee ture. Isarratti ergi dorgomnee booda. Kan magaalaa Finfinnee jechuudha. Isarratti ergi dorgomnee booda isa keessaa immoo shaampiyoona Itoophiyaa akka taphannuuf ijoolleen filamnee dabarree. Achirrattis mo'adheen darbee. Nama meeqa keessaa darbite? Normaalii ispoorticha haaraa sabiiteef carraa ijoolleen arganne baay'ee jiru. Ispoortichis immoo xiqqoo ishee cimaa sabiiteef miidhaa ispoortii geessisuu danda'udha. Namoonni baay'een sodaatu dorgomuun barbaadanii. Kanaafiyyuu namni baay'een hin turreeni. Naannoo nama 7-8 ture. Sana keessaatti filamnee Itoophiyaa shaampiyoonii taphannee isarratti mo'adhee ergin darbee booda carraanni kun dhufee jechuudha. Lammii Giriikii wajjin ture kan itti dorgomte? Inni gaafa si wajjinii wal bira qabnu tokkoffaa haalli biyya isaanii Giriikiin booksingii irratti sadarkaa isheen irra jirtu beekuun nurra raata maaliif Itoophiyaa fi Giriikiin egaa wal caalu deeman yaada. Lammata immoo warruma adii ta'umsaa immoo sammuu namaa irratti waan uumuu qaba yeroo baay'ee. Inni chaalenjii hin taane maybe warra biyya alaa wajjin ta'umsaa fi nama adii ta'umsaa. Adii ta'umsaa ammanatti wanti chaalenjii na godhu hin turre. Maaliif namootni jiimiin iddoo nu hojjennu keessatti biyyoota adda addaatii dhufanii kan nu biratti leenji'an jiru turani. Ameerikaa irraa, Jarmanii, Jaappaan, Chaayinaa, biyyoota adda addaa irraatii Afrikaa keessaa Ugaandaa iddoo adda addaatii dhufanii nu biratti leenji'u turani. Sun ilaalcha kee akka sirreessituuf. Ilaalcha koo kan sirreessu na godheera. Deebi'ees immoo barsiisaan kun sababi sirriitti natti dhagahamuuf sababi sirriitti na hojjechiisuuf sun akkan hin sodaanne na godheeraan. Giriikiin akkam garuu qoratteettaa seenaa isaanii beektaa booksingii irratti histirii akkamii qabu? Ispoortii kanaan nu dursu baay'ee. Ispoortii amma ittiin dorgomne kanaani. Even mucaan amma wajjiniin dorgome kuni professional faayitii 23 qaba ture. 24ffaa isaanii waliin taphatee. Ani immoo reef tokkoffaan jalqabaa jira. Kanaafiyyuu deebi'ees immoo haalli fayyaa koo gaariin turre yeroo sana miilli koo qubni koo miidhamee ture. Sun chaalenjii natti ta'ee ture. Waaqayyo na gargaaree miillaan taphachuu hin dandeenye gaafa sana. Ispoortichi miilla, jilba, ciqilee waan hundumaa of keessaa qabaaniin. Ani immoo miilli koo qubni koo lachuu miidhaa irra ture. Lukaan taphachuu hin dandeenye gara harkaatti jijjiireen harkaan taphadhee.
Riizaaltiin isaa akkam ture? 23 taphate 24 irratti wajjin taphate. 23 darbe sana akkami riizaaltiin mucaa sana akkam ture? 23 shaampiyoonii ture gurbaan. 23 nuu moo'ee? Nama cimaadha. Okay. Afuraffaa irratti dhufee dadhabees? Harka kennisiise. Itoophiyaan duruma nama tamtu waan akkasiitiin kolonaayiziis taateen beektu waan ta'eef. Onneen suni jira ammayyoo kan adu'aa. Achumarraa fudhattee dhufta kan baalchaasaa foota. Kan abdiisaa aagaa fa'aa liqeeffattee. Kan olii qaadingil fiddee dhuftaanii. Namatti tola. Dhugaa dubbachuuf taanaan namni akkas professionaalii ta'ee dorgommii 23 mo'achaa dhufee I think konfidensiin isaa iyyuu baay'ee ol kaadhee yaada. Kan ammaa mo'amu jedhee yaadee dhufa. Dhugaadha. Konfidensii gurbaan qabu ture adda ture. Maaliif espiriyaansiidha. Tapha 23 taphachuun waan qoosaa miti. Ugguu 23 meedaa galtee taphachuun hammam akka qophooftu tapha sanarratti hammam akkati dandeettii kee fooyyessaa dhuftu beekamaadha achi keessatti. Sun sababii qabuu fi akkana tuffachuu yoo ta'e ture gurbaan. Okay. Akkam ture reaction kee yeroo nasti? Normaalii akkan moo dhibbaa nan beekan ture. Maaliif ispoorticha irratti hamma naa danda'amu dhameera dadhabeera hojjedheera. Ammatee of qopheesseen ture. Miidhaa narra geessanaan xiqqoo akkani miila koo sodaadhu ta'een malee dhibbaa akkan mo'adhu nan beekan ture. Yeroo dorgommii keessa seentu nammoo ama jettee hin seentu miidha. Dirreerra yeroo seentu nammoo ama jedheen seenees hin beeku eenyummaa akkasiis hin qabuun. Ammarraatti antana narra gaheen beeku. Yeroo hundumaa yeroon dirree seenu akka mo'adhu amansiiseen galaan. Abbaa barbaade wajjin haa ta'u namoonni baay'een ispoortichi sababii ciqilee jilba maal sababii qabuuf baay'ee sodaatu. Akkamitti ispoortii akkasii dorgomta yeroo naan jedhan jiraan. Namni meeshaa baatee dirree waraanaa seena miti hin jedhaan. Inni iyyuu kan hin sodaanne ani akkamitti ispoonjii harkatti godhadhee akkamitti hin sodaadhaan jira. Kanaaf iyyuu jalqaba atoof qopheessitee waan sanatti seentee tamantee waan sanatti seentee taanaan wantati mooneef hin jiru. Yeroo dirree seentu sanatti egaa jalqaba keetiif dorgommiin akkasii Itoophiyaan immoo sadarkaa ganaa guddinarra jirudha. Gama boksiingiitiin jechuu kooti. Yommuu dirree seentu akkaataa vaayibii achi jiru deeggarsa namoota maal akkamitti argite? Baay'ee namatti tola ture. Ijoolleen hiriyoonni koo kan wajjiniin hojjennu ijoolleen magaalaa namoota baay'ee turanii baay'ee na deeggaraa turanii baay'ee natti amanuu turanii akkammoo inni immoo ba'aa kan biraadha bardaniisti ta'a namni baay'ee natti amana ture akkammoo sirriitti namanuu turanii sana yeroo fuutee ilaalchi namni sii qabu yeroo ilaaltu yeroo onnee sii ta'u hin jira akka of eeggattus immoo si taasisaaniin noormaali yeroo akka barbaaddeetti hin tanaatu miti yeroo iddoo sanatti jechuudha. Of eeggannoodhaan akkati waan sana namni si ilaaluu dhufee namni sitti amanee dhufee sirraa waa eega sabiteef of eeggannoodhaan akka waan sana galmaan geessu sammuun keessi hubataa. Anis garuma sanatti hin deemne. Qabxiin keessan amma ol caala ture qabxii akkamitti? Akkamitti akka lakkaa'amu iyyuu hin beeku actually. Qabxiin kee kan isaa caala ture? Naannoo 3 taphannee sadanuusaa injifadheen hin jira. Qabxiin yeroo tuqxu sii lakkaa'amanii tuqxu yeroo jedhamu akka ispoortii biraa irratti otoo hin taane amma ispoortii biraa irratti seensarii wanta namu jiraanii qaama isaa tuqxeennaan iyyuu sii lakkaa'aniin. Asirratti immoo akka sana mitiin. Namni tokko ati tuqaa lakkoofsisuudhaa fi biyyaansa rukuttee boodatti gochuu qabaanii gara boodaatti deemuutu irra jiraataniin. Kanaaf iyyuu amma dandeessuu fuulduratti deemuus irra jiraata jechuudha. Kanaaf iyyuu
Suurii 3 taphannee suurii 3 nu injifannee hin jiran. Beechuun waan itti argamsiiste kuni waan reeriidha. Tokkoffaa miidhamarra turte, lamaffaa jalqaba keetii. Nama wajjin dorgomte sana yommuu ilaallu immoo namni suni nama professionaaliidha. Dorgommii baay'ee moo'eera. Baay'ee simboonna. Baay'ee dorgommii jabaa irratti dorgomtee qabxii gaariidha kan itti galmeessite waan ta'eef. So waa'ee ispoortii irratti yeroo hundumaa kan hin jaalladhu waa'ee ispoortii nama akka inni disipiliindii ta'u nama godha. Nama naamusa gaarii akka namni qabaatu nama godha. Yeroo tokko garuu dirqama naamusa sana qabaachuun utuu sirra jiru dadhabdeefaa har'a workoutiin godhu har'a shaakala gochuu hin danda'u jettee miira akkasii faas dhagahamee beekaa? Dhugaasoof miira akkasii hin qabu. Amaleeffannaa ani qabu jira. Ganama sa'aatii 11 ta'ee jennaan aan jiimiin jira. Halkan 11 ganama barii. Namoonni hojjisiisuu jiraatan nan hojjisiisa. Hin jiru yoo ta'e immoo ofii kootiin hojjedha. Yeroo hundumaa of qopheessuudhaan ittiin dabarsa yeroo koo. Ispoortiin amala inni qabu mootiveet taatee keessa galtee waa tokko gochuu otoo hin taane disipiliinii barbaadan. Namni yeroodhuma hiriyaan kee ispoortii hojjenna siin jedhu qofa deemtee hojjetta yoo ta'e inni mootiveeshinii jedhama. Yeroo namni si kakaasee gara sanatti deemtudha. Disipiliinii qabda taanaan yeroo hundumaa maal gochuu akka qabdu, akkamittiin hojjechuu akka qabdu, yeroo kee maal irratti dabarsuu akka qabdu sii galaanii. Kanaafiyyuu 11 yeroo ta'u jiimii keessan jiraachuudha. Nu yaadachiisi 11tti kaataa jiimii seentaa akkamitti darba guyyaan kee? Ganama irribarraan ka'a. Gara mana jiimii nan deema. Namoonni hojjisuu jiraate sa'aatii qabna. Sa'aatii ittiin hojjisiisnu. Sa'aatii ispoortichi sababii ulfaatuu fi yeroo dheeraa namni keessa turu intanaan jedhu sa'aatii tokkotu iyyamamaaf namaa fi sa'aatii tokko sana keessatti immoo namoota adda addaa dhufee galaa hin hojjisiistaa waliin hojjettaa. Dorgommiif yeroo qophooftu immoo hojjisiisaa dorgommiif qophaa'uun immoo chaalenjiidha. Yeroo kee walitti buttee yeroo ofiif kennaa akkasumas immoo namoota si bira hojjetaniifis immoo yeroo kennaa deemuus barbaada. Kanaafiyyuu ganamaa ka'ee hamma galgalaatti yeroo ispoortii irratti hin dabarsaa jechuudha. Guyyaa guutuu. Sitti tolaama gammadaama hojjechaa oolta. Gammadee bakka waanni tokko amma yoo sitti hin tolle ta'e milkaa'uyyuu hin dandeessu. Dhugaadha. Maaliif waan jibbaa hojjettu tokko yeroo ta'e wayii baaqootaan hin deebitaanii gara boodaatti. Guyyaa guutuu yeroo ta'u immoo sin uffisiisaan. Waan sana jaallatteen hojjettu taanaan gara fuulduraatti deemuu hin dandeessuun. Kanaafiyyuu jaalladhee sababiin hojjedhuuf ganama ka'ee hamma galgala sa'aatii 2tti mana jiimii keessan turaa jechuudha. Boqonnaan kee hammam faarafta? Dhugaasuuf ergin ispoortii kana jalqabee amma waggaa 4 fo'ii guuteen jira. Hirriba gaanarra fadhee yaadu. Maaliif hin hojjettaa ispoortii haaraa sabii ta'eef immoo googil gootaan dubbistaa waan tokko laaltaa. Kanaafiyyuu hirriba baay'ee hin qabuun yoo baay'ate sa'aatii 4 sa'aatii 5dha kan arrafu. Inni garuu dhiibbaa sirratti numu boqochuu dhiibbaa baay'ee qabaanina. Kaayyoo keef jecha immoo gatiin kaffalta sabii ta'eef waa tokko baruudhaaf waa tokko beekuudhaaf immoo dirqama gatii kaffaluu qabdu kaffaluuf sirra jiraata. Sanaaf jechadha malee boqonnaan ispoorteenyaadhaaf baay'ee barbaachisaadha. Namni ispoortii hojjetu tokko boqonnaa gahaa argachuu qabaa, nyaata gahaa nyaachuu qabaa, qaama isaa sirriitti eeggachuu sirra jiraata. Sana goone taanaan fayyaa keefiyyuu riiskii keessa jirtaaniin. Kanaafiyyuu dorgomaa ta'uuf miti riiskii keessa si gashaaniin. Yeroo guutuu guyyaa guutuu yeroo hojjettu immoo baay'ee cimaaniin. Namni guyyaatti sa'aatii 2 yoo hojjetee guyyaa guutuu namni rafaa oolu jira namni tokko. Guyyaa guutuu yeroo ta'u immoo chaalenjii qaba. Kanaafiyyuu of eeggachuu danda'u sirra jiraata. Boqonnaa gahaa argachuu sirra jiraata. Nyaata gahaa nyaata callisteetu hin taane nyaata waan hojjete sanaan wal madaalu nyaachuu sirra jiraata. Of eeggannaa gahaa sirriitti gochuu qabdaaniin fayyaa keef illee
sirriitti of ilaaluu sirra jiraatan. Nyaata laalchisee amma yeroo baay'ee kan isin nyaatan kaarboohayidireetii kan jedhamudha. Miti waan akka paastaa fa'aa kana kaarboohayidireetii nyaachaa dhannaa ofiitiif immoo of eeggannaa gochuun baay'ee ulfaataadha. Akkamitti baalaansii gootu akkamittiin lammata immoo ispoortii wajjin wal qabatee namoonni ispoortii hojjetanii nyaata maal nyaachuun akka irra jiraatu hin beekan. Nyaatni kam bu'aa akkamii akka inni qabu inni kam immoo miidhaa akka inni qabu hin beekan. Ji'a guutuu ispoortii hojjechaa turanii waanuma argatan nyaatu dhaqani. Kanarratti akkamitti maaneejii gootu isin akka atleetii tokkotti? Atleetii yeroo taatu amma noormaalii duratti illee waan akkasiin hin jiru ture. Amma haalli mijataan dhufaa jira amma. Namoonni gaayidsi godhan jiru maal nyaachuu akka qabdu workaawutii akkamii jettee boodamoo nyaata akkamii akka nyaachuu qabdu namni gaayidsi godhu amma barumsa isaa barataniin namoonni dhufaa jiran jiru amma. Duratti garuu akkas miti. Callistee duratti yeroo jennu ispoortii hojjedhu waan argatte nyaadhu sa'aatiitti yaa'u sun immoo rakkoo qabaataaniin. Maaliif namni furdachuu barbaadu nyaata akkamii nyaachuu qabaa. Namni immoo furdina hir'isuu barbaadu nyaata akkamii nyaachuu irra jiraata waan jedhamu sirriitti adda ba'uutu irra jiraata jechuudha. Kanaafiyyuu dorgomaa yeroo taatu immoo akkuma sana adda taasanarraa. Kaarboohayidireetii si barbaachisa, pirootiinii si barbaachisa, saapilimentii adda addaa si barbaachisa. Sun sirriitti qorannoof qo'annoo barbaada jechuudha. Maali callisteen waan argite nyaachuun hin ulfaatan. Maali yaadaa ture? Maatiin keenya maatiin hawaasa Oromiyaa keessa yommuu jiraattu namoonni hawaasa keenya baay'een isaanii barumsatti kan isaan si jajjabeessan. Ati immoo ijoollummaa makaatee ispoortiidha kan itti jaallattu yeroo kaaraatee hojjettus isa booda futboolii isa booda immoo gara booksiingiitti yommuu dhuftus chaalenjiin isin mudannee tarii hangafoota maybe maatii firootarraa waan akkasii dhiisi gurbaan namni siin jedhanii jiru. Hin jiraatan ni dee. Nageenyatti. Mudannoo iyyuu qabaaniini. Okay, meenu yaada. Yeroon maarshaal aartii jalqabu abbaan koo barumsatti akkan jabaadhu barbaada. Ani immoo ispoortii baay'een jaalladha. Ispoortii hojjechuun barbaada. Maarshaal aartii yeroon jalqabu yeroo sanatti ji'atti qarshii 50dha kan kaffalamu. Qarshii 50 naa kaffalee nan galee waggaa tokko ergi xumurtee booda dhaabdanaan jedhee walii gallee jalqabne. Barumsa kee baratta isa booda ofirraa ittisuu dandeessee jennaan waa tokko teekina tokko bartee jennaan sigaa barumsa kee barachuu qabdanaan jedha abbaan koo. Anis bakka waggaa tokko jedheen dhaaba jedheen murteesseen galee. Isa booda waggaa tokko ergin eebbifame booda ji'a 2 adda kutee yeroon ilaalu natti toluu dide. Deebi'uun qabadee murteesse. Galgala irbaata ergi nyaannee booda ispoortiitti deebi'uuf barbaadaan jedheen. Walii gallee dhaabne irraa bakka barumsatti deebii barumsa kee baradhu naan jedhe. Nanaaree baay'ee. Boorganama caatiidhaaf sijaaraa baadhee wanti dhufe akka waan naan hin jenneen jedhe. Isarrammoo ispoortichi masii wayyaa. Maaliif goote akkanaan hin jenneen jedhe. Kara maatiin hin jaallannetti dhufte. Asti mee godhe kaan ilaalaa naan jedhe. Wal sodaachisuu jalqabdan. Isa booda ganama yeroon ka'u birri 50 xarapheeza irra naa kaanii. Itti yaadaa bula jechuudha. Isa booda nan deemee barsiisaan koo baay'ee natti aare yeroo sana. Annaman eessa gahaa jedhee si eegu akkamitti ispoortii adda kuttaa naan jedhe. Ijoollee sitti ergeera ijoolleen hin dhufne si bira naan jedhe. Baay'ee natti aare kadhadheen itti deebi'ee jechuudha karaa mana ispoortiitti. Nama dhiba baay'ee. Garuu bu'aan isaa argitee maatiin wanta hin jaallanne tokko qabu jechuudha ijoollee isaaniirra. Ati jimaa baattee sigaaraa qabattee tamboo baattee magaalaa keessa deemuu keerra ispoortii masanatti galuu kee wayyaa. Maaliif abbaan koosii barsiisaa haa ta'uyyuu malee
ispoortii keessa nama turedha. Amma tokko si hubachuu danda'a jechuudha. Ispoortii adda addaa keessa nama turedha. Ispoortii hojjechuu kun barbaada. Ispoortii kanaan immoo jireenya isaan jijjiira jedhee sababii yaanneef. Dhugaa isaaniiti. Nan hubadhaani. Yeroo sanattis ittiin fakkaatu. Amma garuu maaliif akka inni siin jedhee maal akka inni barbaadee waan sana dubbateen sirriitti nu hubadhaani. Kanaafiyyuu isa booda ergin gara jabaachaa yeroo dhufu sappoortii na gochuu jalqabanii na gargaaruu jalqabanii jechuudha isaan. Itti amanuu jalqabanii. Amma gaafa Timootee maal jedhan? Meedaatti yeroon bahu xumuree yeroon bahu bilbila abbaa koodha kan naa bilbilame. Akkaataa inni itti naasofsiise miira inni keessa ture sitti himuu hin danda'u. An akka isaatti hin gammanneen. Baay'ee gammadee ture. Bakka itti tolee ture. Baga gammadee naan jedhee halkan sana taa'anii eegaa turaniini. Halkanidha taphichi kan ture. Sa'aatii malee ture. Amman fixutti bilbilaan na hordofaa ture ijoollee obboloota kootti bilbilee na hordofaa ture. Baay'ee gammadee baay'eetti toleeraan. So mee hojii atamma hojjettu kana keessatti egaa akkuma sila jennee akka biyyaatti waan ganaa hojjetamaa jirudha. Ganaa waan guddachaa jirudha. Garuu maanti ulfaataan maalodha hojii kana keessatti? Wanti baay'ee rakkisaadha jettee yaaddu? Ispoortii kana keessatti tokko chaalenjii guddaan iddoo itti hojjetamudha. Bakka ispoortiin sun itti hojjetamu bakki ispoortii kanaaf mijataan hin jiru. Akka biyyoota biraa maateeriyaaliin adda addaa leenjistoonni adda addaa karaa adda addaatiin namni sappoortii godhu hin jiru. Waanuma argatte sana itti dabalaa of jabeessaa viidiyoo tokko ilaalaa akkasitiinidha. Wanta barsiisaan keessa barsiisu irratti immoo ofii kee dabaltee ofii keef barsiisaadha kanatti of fooyyessaa deemtu. Sun chaalenjii si godhaa. Iddoon itti hojjetamu garuu bakki ispoortii kanaaf haalli mijataan akka biyya keenyaatti mootummaanis iddoo kenneef hin jiru. Yeroo baay'ee kubbaa miillaa irrattidha kan investi ta'u qarshii baay'eeni. Ispoortiin kun immoo amma ispoortii baay'ee jaallatamaadha. Akka addunyaatti baay'ee ispoortii jaallatamaadha amma. Biyya keenyatti illee baay'ee jaallatamaa ta'ee jira. Namoonni hedduun hojjechuu barbaadu. Even abbootiin qabeenyaa aangawoota adda addaa hojjechuu barbaadu ispoortii kanaa jechuudha. Ijoolleen dorgomuu barbaadan barsiisonni maarshaal aartii adda addaa irra jiran hojjechuu barbaadu nama sa'aatii kanaa yeroo isaadhaama. Kanaafiyyuu haalli mijataan hin barbaachisan jechuudha. Jalqabumayyuu maaliif hin guddanne itti yaadda? Sababa ispoortiin kun hin guddanneef biyya kana keessatti sababni isaa maal sitti fakkaata? Jalqabuma irraa kee haala akkaataatti maarshaal aartiin dhufeedha. Namoota ispoortii kana keessa turan waggaa dheeraa keessa turan haasofsiisuu yaaleera. Maaliif akka biyyoota adda addaa akka hin taaneefi gaafadheen hin ture. Akkaataan nuti inni itti dhufeeyyuu dhiibbaa qabaaniin akka inni hin guddanneefi jechuudha. Biyya keessatti ispoortii yeroo jalqabu namoota waraana turaniin gara leenjisummaatti dhufame akka namni leenjin illee sa'aatiitti dhowwamaa jira ture. Namni ispoortii kana barateen ajajamu biyya balleessuu danda'a maaloo waan jedhamu jira ture. Faallaa wantichaadha garuu wantichi. Namni ispoortii yeroo hojjetu of beekaa dhufa. Maal gochuu akka qabu hubachaa dhufa. Disipiliinii gaarii godhatanii hawaasa keessatti jiruu isaa irratti karaa hundumaatiin nama gaarii ta'ee jireenya isaa gara gaggeessuutti dhufa. Inni sun immoo jireenya makoorraa ofii koorraa kee wanta argu jechuudha kun. Nama rakkisaan ture baay'ee ijoollummaa kootti. Lola baay'een jaalladha. Guyyaatti nama 3-4 dhufa mana mucaa koo akkas godhee dhufanii mana. Riippoortii fidanii. Ispoortii kana keessa yeroo galu garuu amma yeroo jalqabdu namoota si caalan akkas hin godhattee jalqabda. Isa booda
ispoorticha keessa seenaa gaafa dhuftu hin dagattaani jira. Dorgommiin kee namoota mana ispoortii keessa jiran wajjin ta'a. Namoota bakka irra jiran otoo hin taane namoota ispoortii sana keessa jiran waliin ta'aniin. Kanaafiyyuu dorgomuu jalqabda malee isaanii wajjiniin sa'aatii booddeetti deebitee wanta namatti hin tolle hojjettu hin qabduun. Sammuun kee siin fudhatu amala kee jijjiiraa dhufa. Hin jijjiira baay'ee sirriitti jijjiiran tootaalii jijjiiran taane. Itoo ispoortiin jalqabin nama loluu jalqabdee gaafa ispoortii jalqabdu dhiiste jechuudha. Yeroon jalqabeeru bakka naannoo keessa jiraannu keessaayyuu nan badeeniin. Eessatti badee jedhanii na gaafatuuniin. Achumaan jira garuu. Maaf dhufee loluun dhiise waliin seena loluun dhiise. Sun jira ispoortii keessaa namni rakkisaan ispoortii barachuu qaba yaadaan. Naannoon ani yeroon leenjisuu jalqabus naannoon itti dhaqee ispoortii jalqabees naannoo ispoortiin hin jirre ture. Machaara iddoo jedhamtu. Yeroon achi galu dhiibbaa guddaan nurra geessisanii akka ispoortichaan hojjennee fi siluma ijoolleen biyya kanaa rakkisaadha ispoortii kan hojjetanii naannummaa rakkisaadha baay'eedhaan hin danda'amuudhaan. Waraqata iddoo adda addaatii barreessinee finnee gashinee isa booda jalqabnee liistii ijoollee biyyicha keessatti rakkisoo ta'aniin fudhadhee isa booda ijoollee sana wajjiniin mari'achuu jalqabnee akkamittiin akka of sirreessan akkamittiin akka jireenya isaanii jijjiiran wajjiniin mari'annee isa booda ijoolleen jijjiiramaa dhufanii. Hammam isin milkaa'e? Dhibbaa ijoolleen amala rakkisaa qaban tootaalii jijjiiramanii gara ispoortiitti deebi'anii. Mana sirreessaa taatan jechuudha. Poozitiivii. Inni hojii hin qabne hojii jalqabee inni naannarra ture hojii jalqabee. Hundumtuu inni barumsa barachaan turre barumsatti deebi'ee ijoollee baay'een jijjiiraman sirriitti. Kanaaf ilaalchuma jalqaba ispoortiin ittiin biyya kana keessa galeetu sirriin turre jechuudha. Namni ispoortii hojjete amala gaariin qabadhame waan yaadamuuf iddoon ittiin kennamne. Iddoon hin kennamnee fi kanaafidha ispoortiin kun guddatee amma iddoo haalli addunyaan irra jiru jira. Nuti immoo iddoo nuyi jirru jira. Fagoo miti as Ugandaan ollaan keenya baay'ee deemaniiru professional fighter baay'ee qabu. Nuti immoo gana reef jalqabaa jirra. Isaan waliin jalqabnee booddeetti hafnee jirra nuti. Baay'ee nu darbanii deemanii jirarri. Kanaafiyyuu mootummaan biyya isaanii baay'ee sirriitti sappoortii godhaanii even viizaan atileetota faayitarotaaf kennamu addadha. Biyyoota baay'eetti biyya keenya immoo viizaa argachuun illee rakkisaadha. Viizaan faayitarotaaf kennamu kophaatti jiraan akka faayitar jedhamee rukutamee kennamaa fi sa'aatii barbaadeetti bee sa'aatii barbaadeetti galuu danda'a. Dorgommii adda addaa biyya adda addaa deemee dorgomuu danda'a. Biyya isaa bakka bu'aa waan ta'eef. Biyya bakka bu'aa isaa bitee fi jechuudha. Sun illee hin hojjetamne biyya keenya irratti waan baay'eetu ganaa hojjetamuutu waan baay'ee hojjetamu ganaa jira. Egaa baay'ee sababiin hin beekamneef namoonni baay'een hin beekan ta'uu danda'a hojii kana ispoortii kana. Garuu biyya alaati immoo namoonni hordofan jiraachuu danda'u. Akkasumatti ilaalanii kan jaallatan akkas ta'uu barbaanna kan jedhan jiraachuu danda'u. Ispoorticha kan jaallatan dandeettii isaas kan qaban baay'ee akka isaan ta'an nan amana. Biyya keenya keessatti ispeesifikalii Oromiyaa keessa. Nama ijoollee akkasiitiif gorsa maalii kennitaaf akka nama dursee hojii kana keessa galee tokkotti? Ani carraa argadhee amma fuuldura bu'een jira. Ijoolleen na caalan ijoolleen dandeettii ajaa'iba qaban akka jiran nan beeka biyya kana keessa. Dandeettii gurguddaa baatanii haalli otoo mijataniif hafee fuulduratti ijoolleen dhufuu dhaban jiruuniin. Leenjistoonni isaanii haala isaanii mijateen fuulduratti otoo dhiibanii namoonni faayinaanshaaliidhaan nama dhadhaboodha sabii ta'aniif gara fuulduraatti dhufuun rakkisaan namoota baay'ee. Namoonni dandeettii qaban namoonni qarshiidhaan sappoortii gochuu danda'an nu bira dhaabatanii atileetota baay'ee argachuu dandeenya yaadaan. Maaliif ispoortii nama hojjennu kuni ispoortii sirna hargamsuu keenya wajjiniin wal qabatu sabiteef akka biyyaatti immoo sanaan hin hamatamnu nuti. Atileetota baay'ee jira. Even iddooma ispoortichitti dhalate mataa isaatii
Amma keenya onneen qaban. Sirna hargamsuun keenya jararraa addaadhaan gaariidha antinaan keenya. Kanaafi isaan iyyuu Itoophiyaa eegna kana booda jedhu isaan iyyuu. Itoophiyaatii faayitaroonni ciccimoon dhufuu danda'u jedhanii yaadu jarri. Kanaaf iyyuu immoo qophaa'uun irra jiraataa jechuudha. Isaan irratti hojjechuun nu barbaachisaa. Mootummaan karaa adda addaatiin saappoortii gochuutu irra jiraata. Wanta ispoortii kanaaf barbaachisu gochuu danda'utu irra jiraata. Namoonni abbootiin qabeenyaa illee utuu nu cina dhaabatanii waan kana caalu gochuu dandeenya jechuudha. Ati eenyuun hordofta hojii kana keessa nama jiru keessaa? Dursee duratti yeroon maarshaal aartii wushuu yeroon hojjedhu normaalii fiilmiidha ilaalamti yeroo duratti ijoollee xixiqqoo taanee Jeetlii, Jaakii Jaan, Vaandaam, Jaan-Kiluud Vaandaam kan jedhamu warra kana ilaallaaniin isa booda yeroo yeroo booda immoo Toonii Jaa aktariin jedhamu dhufeeniin Wong Baakii keessa kan jedhamu sun jechuudha. Akkaataan inni itti hojjetu, akkaataan inni itti ciqileedhaan jilbaan akka inni itti rukutu bakka si hawwata bakka. Ispoortichi utuu waa'ee ispoortichaan beekin isa agarree sanni godhu sana shaakallaaniin fiilmii irraa ilaallee jechuudha. Baay'een jaalladha yeroo sanaa kee ispoorticha akkan jaalladhu kan na godheessachuu barbaadeen. Haala hin mijatin keessatti erga hamma kanaaf keetii yaaltee viidiyoo ilaaltee yaalii gooteen erga akkas milkoofteeti. Tu haalli mijate biyya keenya keessatti waan hanqinoon akkasii jira jettee kana taasiftu kun tu guutamanii hamma makkatti milkaa'uu dandeessu tilmaamuun ulfaatu. Darbees ijoolleen si booddeedhaan dhufanii haala mijataa keessatti dhufanii dorgoma akka atiyyuu jettee Itoophiyaanonni sirna argansuu isaanii adda ispoortii wajjin wal qabatee onneen isaanii cimaa jabaa akka inni ta'e addunyaa kan biraan iyyuu itti garuu as immoo haalli mijataan hin jiru. Haalli mijataa ituun jiraatiin erga akkas milkaa'ame immoo imagine gaafa haalli mijataa ta'u immoo maal ta'uun akka inni danda'amu. So ijoolleen booddeedhaan dhufan tarii ofii isaanii duwwaa irratti xiyyeeffachuu qabu moo faasiliteetii hamma ta'utti eeguutu irra jiraata. Maybe yeroo baay'ee ta'anii ma kompleenii gochuunis jira waan ta'eef. Teessee hamma haalli si mijatutti hin eegda taanaan feel gooteetta homaayyuu gochuun dandeessuun. Namni jalqaba wanta gaarii tokko bira ga'uudhaaf iddoo jirurraa jalqabuutu irra jiraatan. Waan naqabuun jalqabuutu irra jiraatan. Even ispoortii qofa miti wanta biraallee jechuudha. Wanta qabduun hojiitti hin galtu ta'innaan haala mijataa eegdaa ta'innaan yoomiyyuu hin hojjettu. Haalli mijataa sun yoo dhufe iyyuu hin hojjettuun. Kanaaf iyyuu namni haala mijataa eeguutu hin taane lafuma jiru keessa taa'ee hamma danda'u deemuu isa booda immoo maaltu beeka gara fuulduraatti akaadaamiin adda addaa dhaabachuu danda'a biyya keenya keessatti. Kilaboonni adda addaa akka dhaabatuuf amma yaalii gochaa jiru. Gara sanatti yeroo deemamu haalli mijataan hin uumamaa jechuudha. Kanaaf iyyuu sana eeguutu hin taane ammaarraa jalqabnee gara sanatti deemuun irra jiraata jechuudha. Kanaafuu waan qabuun namni jalqabuutu irra jiraata. Namni baay'een waa'ee ispoortii yommuu yaadu akkuma waliigalaatti ispoortii eksersaayisii gochuu jechuudha. Intanitti yaada akkamii legzarii wayii namoota jireenya isaanii guuteef duwwaatu namoota galii gaarii qaban qofatu ispoortii hojjeta jedhamee yaadama. Akka addunyaatti immoo laayifstaayilii gaarii qabaachuudhaaf aktivitii ati gochuu qabdu keessaa tokko ispoortiidha. Eksersaayisii gochuudha, sochii qaamaa gochuudha, dubbisuun akkuma jirutti ta'e, spiritual activitiin akkuma jirutti ta'e jechuudha. Akkanaa wajjin wal qabsiistee hammam dhuguma sirriidha. Hammam jireenya laayifstaayilii gaarii kennuu keessatti gahee akkamii qaba ispoortiin tarii ofii keerraa kaastee ati immoo sooromtee jalqabdee ispoortii hojjechuu yookiin immoo laayifstaayilii gaarii legzarii jiraachuu barbaaddee jalqabdee namoonni kanarratti yeroo baay'ee ilaalchi dogoggoraa waan jiruuf jedheetan. Namni dursee jaalala waan sanaa qabaachuutu irra jiraata. Wanta hojjettu kamiin iyyuu jaallattee hojjechuus irra jiraata. Dursitee qarshii eegda taanaan bira ga'uu hin dandeessuun. Aan amman dhufe keessatti qarshii ammana horadheera ispoortiidhaan wanti hin jiru hin jiru.
sababiin jaalladhuuf ittiin jiraattaa jireenya kee ittiin geggeessita malee jireenya leegzariitiin jiraadheen beekuuniin. Kanaafiyyuu jalqabaa jirra reef. Fuulduratti ta'uu danda'anii cimtee hojjeta taanaa wanta hin taaneef hin jiru. Namoonni baay'een garuu sooshaal miidiyaa irraa akkaataatti namni uffatu, akkaataatti namni hojjetu, jiimiitti namni keessatti hojjetu ilaalee abdii kutataa namni baay'een. Ispoortiin meeshaan jiraatu waan jiraatanii meeshaadhaan miti kan jalqabne nuti. Even maarshaal aartii yeroo jalqabnu guwaantiillee hin qabnu turre harkatti waan uffannee ittiin hojjennu jechuudha. Miila keenyatti wanti godhannu hin jiru. Lafti irratti hojjennu lafa mijataa miti. Teeraazuu wantanaa irratti lafa irratti kufaa kaa'aadha kan hojjenne dhiigaa maal jechaadha kan hojjenne. Amma immoo sun ammatee fooyyee jiraaniin amma jirrurraa jechuudha. Kan dur jirrurraa amma fooyyee qabaaniin. Naannoo baadiyyaa yoo ta'e malee jechuudha. Sun mijatee jira taanaan namni dhamootu irra jiraata. Lafa ga'uu barbaadu tokko ga'uudhaaf namni hundi kaayyoo mataasaa qaba. Maarshaal aartii yeroo hojjetu namni tokko barsiisaa ta'uudhaafi tokko immoo fayyaa qaama isaatiin eeggachuu fi inni biraan immoo wantoota isaatti dhufanillee ittiin ofirraa qolachuu fi konfiidensii horachuu fi wanta baay'eedhaaf hojjeta namni ispoortii. Inni kaan immoo dorgomaa ta'uudhaaf hojjeta. Kanaafiyyuu wanta karoorsinee jalqabne sana galmaan ga'uudhaa fi yeroo hunda dhamaatii barbaadaan. Hundumtuu isaa warroonni amma jenne kun hundumtuun isaanii wanti tolatti dhufu hin jiruuniin. Dadhabbii qabaa. Gara ispoortii isa kanaatti yeroo dhufnu immoo jarumtiyyuu hin jiruun. Muaytaay Speen jedhu. Muaytaay dhukkubbiidhaa jedhu. Muaytaay maqaa ispoortichaati. Ingiliffatti yeroo fudhu taay booksiin jedhama. Ispoortii warra Taayilaandidha. Dhukkubbiidhaa ispoortiin humti dhukkubbiidhaa jedhu. Kanaafiyyuu chaalenjii qabaaniin. Akka ispoortii biraa walirraa fagaattee wanta hojjettu miti gicciitii qabaa. Wal tuttuqaadha kan hojjettu fuul kontaaktiidha. Kanaafiyyuu sun ispoorticha akka cimu taasisaanii yeroo hundumaa ispoortii hojjettee yeroo baatu vaaziliiniidhaan qibaatiidhaan of sukkumtaaniin iddoo teetee wayii naboo baqa. Cheekii goota eessatu cabsaa laata. Baqa iddoo ta'e wayii dhiita'umsaan oolu iddoo ta'e waa tokko ta'umsaan oolu sun jiraata. Chaalenjii qabaani. Chaalenjii sana keessa dabartee immoo gara wanta caalu tokkotti dhufuu dandeessaanii. Shiin koondishin waan jedhamu jira. Kana kee irratti kan wantoota hojjettu kana kee jabeessuu fi akka ispoortii biraa quba miillaadhaan yookiis immoo iddoo kirrii caammaa hidhamu miti kan rukuttu lafeedhaanidha kan rukuttu sun cimaa isa taasisa ispoortichaa. Kanaaf sana jabeessuuf immoo ispoortii adda addaa hojjechuus irra jiraata. Qaama kee jabeessuuf ispoortii adda addaa hojjechuus irra jiraata. Even namoonni boodii biildarii ta'anii nu bira dhufan hin jiru namoonni baay'een. Nuyi jara biratti qalloodha. Yeroo walitti buunu immoo hin danda'an isaan. Ispoortii isaan hojjetanii fi ispoortii nu hojjennu adda addummaa sabii qabuuf jechuudha. Kanaaf namni ispoortii kam keessa yoo jiraatu cimee hojjetee jennaan lafa kaayyoo lafa yaade sana ga'uu hin danda'a. Hundumtuu yeroo hojjechuutu irra jiraata. Disipiliiniidhaan hojjechuutu irra jiraata. Dura isaan kan ammaatu milkeessinaaf hin barbaadu waan jettu qabdaa? Amma ispoortii kana keessa ergin galeetii namootiin ani dorgommii irratti ilaaluun jiruuni. Professional fighter warra jedhaman jiruuni. Umuriin koo ergi deemeedha kan ispoortii kana jalqabee. Sana ta'es harkaan kennu ammammaatti hin kennineesi hin kennuusi kana boodas. Ispoortiin akkuma beekamu umuriin si daangessa dorgomaa yeroo taatu jechuudha. Akka Oromiyaatti waan baay'eedhaan waan tokko tokkoon booddeetti yommuu harkifannu ni argama. Akka naannoo Oromiyaa yeroo tokko Itoophiyaa keessatti durfamee kan gama fiilmiitiin yoo ta'e gama kubbaa miillaatiin
gama ispoortii garaagaraatiin xiqqoo booddee harkifata naannoon keenya sababa garaagaraatiin jechuudha. Gama atileetiksiitiin naannoo keenyatti duwwaadha jechuu dandeenya. Gama sanaan milkoofneerraa gama amma ispoortii akka haaraatti jalqabamaa jiru kana ispoortii isaati amma keessa jirtu dabalatee wantoota hin baratamne baay'eetu jira. Atileetiksii yeroo jedhamu atagaana caalaa waan baay'ee tarreessuu dandeessa maal akka inni ta'e. Wantoota sanaan akka ba'ee mul'atuuf wantoonni jalqabaman akka guddataniif wantoonni hin jalqabamne immoo akka jalqabamaniif akka hojii keessa seenanii fi mootummaan akka waliigalaattis akka mootummaan naannoo keenyaas maalirraa eegda akka atileetii tokkootti akka nama biyya bakka bu'ee hojjetu tokkootti maalirraa expectii goota? Amma already wantoonni baay'een akka Oromiyaatti yeroo ilaaltu dhadhabaadha dhugaasoo fi even akkaataa numtiin sooshaal miidiyaatti fayyadamnullee namoota biraarraa ana qabatee dhadhabaadha baay'ee. Namoonni biraan saboonni biraan sirriitti promote of godhu sirriitti of beeksisu dandeettii isaanii sirriitti dandeettii gaa yoo qabaachuu baatan illee sappoortii wal godhu wal bira dhaabatu akkamittiin akka hojjechuu qaban wal jajjabeessu karaa kanarra deemii karaa kanarra sii mijata karaa kanaan milkoofta waliin jedhu gara keenyatti yeroo deebitu immoo hin baratamne kun. Gara atileetiksiitiin yeroo dhuftu fiigicha irratti yeroo dhuftu baay'ee wanta gaarii jira Oromiyaa keessaa. Waan biraatiin yeroo dhufte garuu dhadhabaadha baay'ee. Sun immoo namni cabsee ba'uu dhabameeti. Sanaafidha kan akkas ta'u yeroo baay'ee. Namarraa eegdataanaa waa tokko namarraa eegdateennaan yoomiyyuu milkeessuu hin dandeessu wanta lafa ga'uu barbaaddu hin geessuuniin. Kanaafiyyuu namni sappoortii si godhu osoo jiraateeti moor gaariidha. Ispoortiin biyyicha keessa jiru wantoonni adda addaas guddachuu danda'a. Sun hin taane taanaan immoo harka kennuun irra hin jiraatu dargaggoon jedhee yaadaan. Wanta qabu wanta danda'u hundumaan hojjechuutu irra jiraata. Ispoortiin kun immoo ispoortii guddachaa jirudha. Ispoortii birrii qabudha dorgommiinsaa. Gara professionaalitti yeroo dhuftu tapha daddabalaa taphachaa yeroo dhuftu tapha kee ilaalanii tapha birrii adda addaa sii qophaa'anii achi keessa yeroo galtu birrii gaarii hojjechuu dandeessaaniidha. Kanaafiyyuu dargaggoon akka gara ispoortii kanaa dhufu nan jajjabeessa. Mootummaan Oromiyaallee waajjirri dargaggoof ispoortii kan Oromiyaallee ijoollee Oromiyaa keessa jiran akka jajjabeessan nan barbaada. Maaliif ijoollee ciccimoo jira. Ijoollee qabiinsa barbaadan baay'ee jira. Irratti hojjetanii innaan Oromiyaaf miti biyya keenya sirriitti ijoolleen oofsisuu danda'an hin jiruuniin. Dandeettii adda addaa ijoolleen qaban jiruun. Kanaafiyyuu waajjirri dargaggoof ispoortii sirriitti irratti hojjechuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Mee xumura irratti waa'ee nyaataa haasofna. Nyaanni gargar baana. Namni nyaata akkaataan itti nyaatu ispoortii wajjin wal qabatee heelzii miti jechuun fayyummaa hin qabu yeroo baay'ee akkaataan nyaata biyya keenya. Kontentii isaa irratti jechuudha. Gama ispoortiitiin erga ispoortiin faayidaa qaba jennee laayifstaayilii gaarii jiraachuudhaaf muudii gaarii keessa ooluudhaaf ispoortiin hin barbaachisa erga jenneeti nyaata akkamiitu immoo bu'aa qaba. Fakkeenyaaf amma akkuma sila jettee ofuma sochiidhumaaf fayyummaaf kan hojjetan jiru. Kan immoo boodii biildiingiidhaaf hojjetan jiru. Inni nama jedhu garuusuma akkas cal jedhanii hojjetan fayyummaafis hojjetanidha. Namni fayyummaadhaaf eksarsaayisii godhu tokko nyaata akkamii nyaachuu qaba nyaata akkamii nyaachuu hin qabu. Kanallee ijoolleen nutritionii baratanitu experience garuu namoonni amma boodii biildarii ta'uu barbaadanii nyaata olii pirootiinii itti baay'atu nyaachuutu irra jiraata. Maaliif qaamni keenya dabaluudhaaf pirootiin isa barbaachisaa. Enerjii argachuuf immoo kaarbohayidireetiin barbaachisaanii. Yeroon akkasiin jedhu nyaata biraan nu barbaachisu jechuudha miti. Akkaataatti fayyadamnu beekuun irra jiraata jechuudha. Lafatti fayyadamnu beekuun irra jiraataanii. Maal yeroo hojjennu maal fayyadamuu qabna
maal yeroo hojjennu immoo namni kiiloo isaa hir'isu maal nyaachuu qabaa namni kiiloo isaa dabalu immoo maal nyaachuu qabaa waan jedhamu adda baasuu qabnaanii jechuudha sirriitti. Fakkeenyaa fi boodii bildiroosni sa'aatiitti baalkii godhan qabu sa'aatiitti furdina isaanii dabalanii fa'aatiis wajjin isa ta'u maalijjiin isa ta'u sa'aatii isaanitti dabalanii jira gara katiitti immoo yeroo dhufan qabuuni yeroo sana gara sanatti yeroo dhufan immoo gara daayitingii gara nyaatolii pirootiinii of keessaa qabanitti dhufuun maaliif nyaata isaanii qaama isaanii boca qabsiisuuf jechuudha. Kanaaf iyyuu nyaatni nyaannu sirriitti filachuun nurra jiraata. Itti yaaduun nurra waan argine nyaachuun nurra jiru jechuudha. Thank you. Egaa dureessaa dargaggoota baay'ee dhaggeeffata maree koornerii irratti dargaggeessi keenya amma hidhatee ka'uu qaba jijjiiramaaf guddinaaf maree koorneriinis kana ni jajjabeessu dargaggoota si dhaggeeffachaa jiran kanaan xumura irratti waan jechuu barbaadde jechuu dandeessa fedhii kee keessa kee waan jiru waltajjii isaas ilaadheera. Galatoomii dargaggoonni biyya keenyaa baay'een isaa iddoo ta'anitti kan dabarsu iddoo suusii adda addaa iddoo isaan fayyadanitti kan dabarsu yeroo baay'ee wal ilaallee iddoo ta'anitti dabarsina. Namni jijjiiramuu barbaadee jennaan environmentii keessa jiru keessaa ba'uutu irra jiraatanii wanta isaa qabu wanta booddeetti sarkisu keessaa ba'uutu irra jiraatanii sun hin taane taanaan jijjiiramni hin jiru. Kanaafiyyuu namni jijjiiramuu barbaadu kamiyyuu iddoo taa'ee ka'uu qabadee yaadanii yeroo sochootuudha waan tokkotti kan dhuftuuniin. Kanaafiyyuu dargaggoon hundumtuu ispoortii qofaan otoo hin taane karaa hundumaatiin karaa danda'uun karaa dandeettii qabu hundumaatiin wanta ittiin nama milkaa jedhutti yoo bahee hojjetee jijjiiraman fida sirriitti jedhee yaada. Yeroo barbaada wanni tokko amma kaatee amma wanti si mijatu hin jiru. Wanta hojii tokko yeroo jalqabdu milkaa'uu dhiisuu dandeessa. Yeroo gabaabaa keessatti milkaa'uu dhiisuu dandeessa. Yeroo barbaadaanii disipiliinii barbaadaanii yeroo kennitee fi yeroo kee sirriitti irratti balleessuus barbaada. Isa booda jijjiiramni waan hin dhufneef hin jiru. Namni tokko dargaggeessi tokko jireenya isaa keessatti qabaachuu qaba jedhee wanti yaadu tokko qaama isaatiif ispoortii jechuu qaba. Lubbuu isaatiif amantii isaatti cimuu qaba. Jireenya isaa biyya lafarraa qabuuf immoo hojii sirriitti hojjechuu qaba. Waan qabi sirriitti hojjechuu qaba jedhee yaada waan sadiitti namana. Lubbuu isaatiif waaqa isaatti amantii qabuun sirriitti amantii isaatti jabaachuu qaba. Qaama isaa kunuunfachuu qaba sirriitti hojjechuu qaba. Qaama isaa kunuunsuudhaaf immoo ispoortii hojjechuu qaba. Nyaata isa madaalu nyaachuutu irra jiraata. Hojii sirriitti hojjetee jennaan immoo jireenya isaa wanti hin jijjiirreef hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu hamma danda'u hundumaa humna qabu hundumaa dargaggoon gara hojiitti gara dandeettii qabutti deebisee gara waa ittiin argachuu danda'utti dhufuu qaba yaada. Dureessa baay'ee galatoomii gorsa babbayeessa nu laattee egaa dorgommiidhaaf gara biyya Taayilaandii deemuufis akka jettu gurraa qabna. Isarrattis waaqayyo si wajjin ta'u milkaa'insiin jedha. Akkuma walii galaatti immoo hojii kana keessatti biyya keenya keessatti akka haaraatti jalqabu iyyuu malee ga'ee mataa keetti taphachaa jirtu wajjin wal qabatee sadarkaa tokko daballa jennee yaanna. Isarrattis immoo akka milkooftuuf hawwii keenya maree koorneriin gamanumaan milkaa'ee siin jenneerra. Galatooma. Waan dhufteef galatoome egaa dorgommoota fuula kee dura jiran baay'ee isaanii immoo injifattee mootee deebinee akkuma kana immoo deebinee akka haasofnuuf milkoofna jennee abdanna. Egaa carraa gaarii si hawwa. Ulfaadhaa masqaluu waan naaf hirtee fi yaada koo akkan ibsuuf carraa waan na kenniteef ulfaadhu galatoomii. Thank you. Tapha dhufuun walitti deebinaa. Thank you. Galatooma. Thank you.